በልቤ ላይ ጸጸት ሐዘን ዘርተሽብኝ ከእንቅልፌ ስነቃ Qarshii guddaa jalaa fuudhee badee seenaa obboleettii keetaa akkasiniif qooda ashama akkam jirtu hordoftoota kiyyaa ani jala galata rabbii isinillee bakka jiraattanii bakkuma jirtanitti nagee isin faana jiraatu mee akkam isin jirtanii nagaa keessanii viidiyoo deddeebi'ee hojjedha jedhe garuu hojjechuu hin dandeenye akkamiin nagaa keessan jirtanii dhugaa dubbachuuf hedduu isin yaadee nagaa keessanii dhugaa rabbi maatii kiyya kabiyya daawwalee dubbisu caala isiniin suusiidhatti taatanii garuu viidiyoo hojjechuun baay'ee wanta kanatti ulfaatee jira bara kana rabbumaan fayyaa naa godhu maaliif rakkoo yeroo baay'ee yoo himatanillee hin ta'u maaliif wanti hundi nama mudachuu waan danda'uu fi gara seenaa obboleettii keenyatti isin dabarsaa yaada keessan qooduuf hin dagatina. Ani biyya Arabaa keessa waggaa 7 jiraadhee mana maadaamii koo baay'ee waan na jaalattuuf maadaamiin koos ani gara biyyaan gala jennaan nama ofii kee beektu naaf fidi jettee anis mucayyoo naannoo keenya biyya Arabaa uftee hojjetatta jedhee yeroon gaafu isheenis ani qarshii hin qabu garuu ufuuf yaada nan qaba jettee yeroo isheen natti dubbattu anis qarshii muraasa nan si gargaara garuu irraa kan hafe ofii kee of gargaartee ufuu dandeessa jedhe yeroon gaafu isheenis guutummaa guutuutti rabbiin koo uumaan koo biyya kana keessaa baate of jijjiirta naan jedheera yoo ta'e haala naafaa mijeessu malee qarshii takka illee hin qabu jette yeroo dubbattu anis maadaamii kootiin namni gaariin hojjetachuu barbaadu hin jira garuu qarshii hin qabu namni sun jedhe yeroo itti himu maadaamiin koos damoosa isheen uftee fudhachuu dandeessu yookaas damoosni ishee kaffalamuufii kan danda'u haga baatii 3 akkan kaffallee fi itti himee qarshii baatii 3 nan ergaafi jechuun maadaamiin koos nama gaarii waan barbaaduuf qarshii baatii 3 yookaas 3,000 yeroo isheen natti laattu anis battalumaan mucayyoo kanaaf kennee gara biyya Arabaa kootu jedhee waan hunda piroosesii ishee ergi guuttattee booda anis garuma mana jiraachaa tureetti ishee fidee mucayyoon kun dhugaa dubbachuuf nama biyya Arabaa keessa hojjechaa ture malee nama reefu biyya Arabaa dhufe gonkumaa waan hin fakkaanneef anis baay'ee takka hinaafuun maadaamiin koo na caalaa ishee waan jaalachaa dhufteef anis gonkumaa mana kana keessaa ba'uu hin qabu jedhee maadaamii kootiin anoo dhiiseeraa galuu hin barbaadu jedhe yeroo isheetti himu isheenis mucayyoo kana erginaaf fiddee galuu dandeessa mucayyoon kun baay'ee nama gaariidha qulqullinees siitii baay'ee caalti yeroo naan jettu dhugaa dubbachuuf mucayyoon sun anaa waggaa 7 taa'e miti anaa waggaa 1-2 taa'eyyuu waan na fakkeessineef na caalaatti hojii hojjetti waan hunda daftee waan qabattuuf misaa hojjechuu yookaas irbaata hojjechuu uftee baatii tokko sooffitiin wanta hundumaa ana miti maadaamii koo caalaa ajab kan nama jechisiistu ijoollee Indoneesiyaa kan jedhaman nyaata isaanii magluuba isaanii tarii nyaatanii beektu ta'a mala isaan caalaatti iyyuu sirriitti waan hojjetteef anis baay'ee hinaafee ati akkamittiin biyya Arabaa reefte akkasitti of gadhiiftee hojjettaa irriba faaraa fi ganama dafteen ka'ee yeroon jedhu isheenis biyya keessatti qaansiraa hojjechuu mana namaa keessa guyyaatti birrii 10 yoo ta'e osoo hin tuffatiin hojjechaa waan hin tureef kun immoo hojii salphaadha inumaayyuu hojiin mana kana keessaa hojii hin jedhamu annama simmintoo guuraa yookaas immoo agaafa laxaa ture waan ta'eef kuni baay'ee salphaadha jettee yeroo isheen naaf deebistu anis baay'ee takka hinaafee maadaamii koo waliin akka walitti bu'aniifis haala mijeessus maadaamiin koo gonkumaa mucayyoo kana loluu miti maqaa ishee tuquu waan hin dandeenyeef qarshii gara biyyaatti ergachuu waan hin barbaanneef qarshii ishee walitti qabattee naannoo baatii 8 erga fixxee booda anis maadaamii kootiin gara biyyaa hin galu jedheera mitiire halkan osuma isheen raftuu birrii ishee 8,000 otoo isheen hin beekin jalaa fudhee yeroon badu manuma maadaamii koo keessaa jechuu kooti mucayyoon sun akkam akka isheen taate haga har'aatti rabbii naa beekuuti gonkumaa ani waan hin beeku tokkollee hin qabu. Anis ergan badee guyyaan badee sana warqii fi yookaas qarshii hankoo kan hin hojjetadhe naannoo 5,000 waan hin qabuuf
kan mucayyoo sanaa naannoo 8,000 waan ta'eef walumaa galatti qarshii guddaa fi warqiis kan koo fudhadhe yeroon badu ijoollee ani biratti bade baay'ee takka ati dubartii cimtuudha baga jalaa fudhatte jechuun baay'ee na faarsanii garuu qarshii mucayyoo 8,000 fudhe sana gara biyyaas hin ergine asumatti ijoolleen ani bira jiru maannaan jedhu jedhee mana kiraa irraa kaffalaa nyaata isaaniillee danda'a qarshii mucayyoo sana karuma inni baheeyyuu gonkumaa waan hin wallaaleef guyyaa tokko lakkoofsa maadaamii koo anis waan hin qabuuf siimii ijoollee irraa fuudhee siimii maqaan qabne hin jira mitiire kallattii maadaamii kootti daawwalee mucittiin akkam taate ani obboleettii isheeti garuu biyya kana keessa turee jira karaa bahaaraa dhufeera jechuun yeroo ishee gaafadhu isheenis sagalee koo guutummaa guutuutti waan hin beekneef isheenoo mucayyoon waggaa 8 yookaas waggaa 7 na bira turte qarshii ishee jalaa fudhattee badde dhukkuba sammuu godhattee dhukkubsachaa turte garuu ani qarshii kan ishee fudhatte caalaa isaa ol kennuufi waa hin danda'uuf rabbiin fayyaa ishee guutuutti yoo ishee deebise anis waan guddaa nan godhaafi jettee yeroo natti himtu anis aaree irraa cufadhee ammas yeroon deebisee daawwaluu fi mucayyoon sun guutummaa guutuutti sirrii koo sagalee koo waan beektuuf silkii irraa fuutee ati sidhaayii akkam nagaa keetii qarshii koo ati na jalaa fudhattee baddus beekumsa koo na jalaa fudhattee hin banne qarshiin 8,000 qarshii miti galanni kan rabbiiti ani har'allee fayyaan qabu sirraa irsiitiin olitti waan hin deeffadhuuf oma rakkoon qabu kuni garuu kan daawwalaa jiru suma malee obboleettii maalii biyya kana keessaa qabdi isheen jechuun silkii maadaamii isheetiin bilookkii yeroo nagootu anis baay'ee tokko aaree biyya keenyattis daawwala yeroon gaafu maaliin talakoo simitii kan achi fuudhe atoo qarshii jalaa fudhattee badde naan jedhanii jechuun maatiin koo asiif asii yeroo na aarsuu eegalan anis egaa jireenyi koo natti dukkanaa'e mitiire namaaf jireenya baase ofii jireenya ofitti dukkaneesse yoo biyya gale nuti naannoo tokkorra darbeeyyuu fira waan taaneef qarshii jalaa fudhadhee yeroon badu namni maal akkanaan jiru biyyi maal akkanaan jiru guutummaa guututti waan of sodaadheef qarshii ishee kana deebisuuf karaa hunda barbaade yeroo dhabu kallattii hundumaan mucayyoon sun bilookkii akkana gootu namnillee silkii haaraatiin yoo itti daawwalu isheenis maadaamii ishees battalumaan bilookkii nama godhu anis guyyaa ani qarshii ishee deebisuuf malee waa tokko gonkumaa irraa fudhachuu yookaas waa gochuu fi waas naa goote osoo hin taane garuu ergan qarshii ishee harkaa fuudhee guutummaa guutuutti anis nagaa waan hin dhabeef ijoollee ani biratti bahes ergi qarshii sana finnee booda hundumtuu nagaa waan na uwwateef anis guyyaa hin oolu mitiire gara biyyaatti galee akkuma nama tokko ergan gaa'ila dhaabbadhee booda nama akka malee wal jaalannu ergan itti heerume yookaas ergi na fuudhee booda naannoo baatii 3 osoo hin gahiin abbaan manaa koo dhukkubsatee addunyaa kanarraa yeroo du'aan boqotu anis biyya arabaatti deebi'u malee furmaata maaliin qabaree ergan biyya arabaatti deebi'ee booda ammas mucayyoo kana barbaacha ergan itti fufee guyyaa tokkoyyuu ishee argachuu waan hin dandeenyeef akka carraa ta'ee waggaa 4 booda feesbuukii ishee argadhee haay akkam jirtaa nagaa keetii jedhee yeroon gaafu eeyyen an nagaa kooti jettee yeroo naaf deebistu anis icciitii ishee tokko lamaan ergan irraa fudhee booda mucayyoon kun yeroo naaf daawwaltu barreeffama malee silkiin kun dhageessisu jedhee barreeffamaan yeroo shannaaf barreessitu biyya arabaas akka waggaa 4 turte namnis qarshii ishee jalaa hatee namni sun akka milkaa'u dide isheen garuu mana ajaa'ibaa ijaarachuu baajaajii bitachuu fi jireenya ishee fooyyeffachuu gonkumaayyuu abjuu ishee keessatti waan argite hin beekne akka argite yeroo natti himtu anis biyya daawwalee nan gaafadhe mitiire jireenya ishee tokko lamaanis nan beeka mitiire dhugaa isinitti himuuf yoo ta'e waggaa 4 keessatti manni akkasii ijaarame baajaajiin akkatti bitama jettanii yaaduu osoo hin taane kuni abjuudha yookaan kijiba ani waggaa 8-9 taa'eyyuu bituu dadhabe jechuu waan dandeessaniif rabbi yoo nama milkeesse inuma milkaa'u mitiire milkaa'inni ishee ani qarshii ishee hatu natti fakkaata har'a garuu gara keessanitti kan hin dhufe mucayyoo kana ammallee dhiifama gaafachuu waan hin barbaaduuf ergan biyya arabaatti deebi'ee
mana lama jijjiire manni lamaan saayyuu arabni yoon hojjette tan jettu yoo waa tokko godhes lafumaa kaatee na lolti yoon rafes yoon taa'es yoon ka'es jireenyi koo hundi lola waan ta'eef mucayyoo kana hagan dhiifama gaafadhutti guutummaa guutuutti keessi kos nagaa waan habeef mee isin maal naan jettu akkamitti deebe dhiifama gaafadhamu maatii ishee dhiifama yoon gaafadhe faayidaa maalii qabare ishee yoo dhiifama gaafe malee maatiin ishee yeroon biyya galiyyuu waan hundumaa dhagahanii waan ati mucaa keenya gootee ufte sirriitti si beekna garuu mucaan keenya akka uni haaloon baafanne nu abaartee jirti yeroo isaan naan jedhan anis rifadhee mataa isaanii yookaas ija isaanii baachuu dadhabee biyya arabaatti waan deebi'eef har'a garuu maal jedhee dhiifama akkan gaafadhu gonkumaa waan hin beekneef mucayyoon sunis dhiifama naaf gochuu gonkumaa waan hin barbaanneefis qarshii osoo naaf deebisi jettee an deebisuu waa hin danda'uuf isheen garuu gonkumaa qarshii sanas deeffachuu waa hin dandeenyeef waan hundumaatti galanni kan rabbiiti ani nama qarshii 8,000 biyya arabaa argu miti birri 8 arga jedhee gonkumaa yaadeen beeku jettee icciitii ishee yeroo hunda waan natti odeeffattuuf ani garuu dursa waan hunda ergi milkeessee fi booda ergasii hinaaffaaf jecha ishee balleessuutti ofii koof balleesse waan ta'eef mee amma yoon akkam godhe jireenyi koo naaf mijata ergin qarshii mucayyoo kanaa fuudhee halkaniif guyyaa imimmaan angalaasuu malee kisaaraa malee bu'aa waan tokko waa hin agarreef yaadni keessan maalii yaada keessan naaf booda galatoomaatti obboleettiin keenya. Seenaa obboleettii keenya isinii qoodeen ka'a. Obboleettiin keenya seenaa ishee seenaa baay'ee nama gaddisiisudha. Maaliif namoonni baay'een qarshii nama gaafa hatan qarshiin sun waan nu gargaaru nutti fakkaachuu danda'a. Garuu nama jala hannu sana milkaa'ina gaarii ta'a. Namni qarshii nama hatu garuu yoomillee hin milkaa'u. Obboleettiin keenya maal gochuu akka qabdu yaada keessan qoodaa fi dhiifama gaafachuuf mucayyoon karaa hunda cuftee jirti. Qarshii keessiif deebisa yoo jettillee mucayyoon ishiin jettu ani akka yaada kootti qarshii sana nama rakkataaf osoo hirte baay'ee gaariidha jedhee yaada. Sababiin isaa qarshii 8,000 ishee jalaa fuute sana 8,000 sana gara biyyaa ergite namoota rakkatan yookaas namoota hagabuu jiran namoota karaarra jiran qarshii sana hundaan osoo gargaarte akka yaada kootti gaariidha jedhee yaada yookaan mana masgiidaa yookaas mana amantaa keessa jirtu yookaan itti ijaaru yookiis immoo rakkataaf deemtee kennu akkasitti abbootiin amantaa akka amantaa isaaniitti yoo siif kadhatan yoo siif tole hin beeku kuni garuu yaada kootti yoon dogoggore dhiifama isiniin jechuu barbaada. Yaada qooduu fi wallaaleen kana qoodee fi malee yaadni ishee baay'ee takka ulfaata mee isin maal akka isheen gochuu qabdu yaada keessan qoodaa fi